فصومي. Oh my God. Oh. እ? እንኳን ደስ አለክ። የብዙ ሰዎች ጥያቄ ዛሬ ተመልሷል መሰለኝ። እንግዲህ እንዳያችሁ ነው። ፈጹሜን ጉያን ሀራ ጉያ ጋመቹ ኮቲ እንኳን ደስ አለክ በሉኝ ያለ ነው እንግዲህ በገገመዴ kan oskaa keessa ture baga gadi bahee akkas wayya akkana akkasi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu ashamaa harka fuunee akkam jirtan ummata qaalii ummata qashtii jirtanii indeen naachuu salaam naachuu Fatsumeen egaa akkuma argitanii baga gammadee naan jedhaa bagattiin si ga'e naan jedhaa jedhe maaligaa silas oskaadha malee namoonni baay'een gaaffii gaafataa turanii ati maalii fi jaalallee hin qabdu moo maaliif akkasitti si argina yeroo hundaa jedhanii namoota baay'eetu iyyuu gaaffii gaafataa ture jechuudha Fatsumeetiin. Namni hundi laayifii isaa gara miidiyaatti fiduu hin barbaadu malee Fatsumeen jaalallee dhabee natti hin fakkaanne durumayyuu har'ammoo gaaffii nama baay'ee wanta ta'eef gaaffii nama baay'ee wanta ta'eef baga gammadde naan jedhaa jedhee kunoo akkasitti jaalalleessaa fuula as nutti hin galgashine gaachin irraa galgashee ashaangulleetirra kaayee nuu gadhiiseera. Fatsumee baga asuma baaste baga gammadde sii gammannee jirra gammachuun kee gammachuu keenya. Egaa gizee hundagaa akkuma beektanii egaa Fatsumeen Haimee fi Burukee biratti gizee gammachuu tees gizee ciqicciqii tees nama aarsaa kaffalaa turedha jechuudha. Iddeetti aarsaa kaffales jira, iddeetti nu kaffaasises jira. Hundumattuu biraa hin hafne jechuudha. Maalis ta'u baga gammaddee baga sa'aatii kanaan geessee as nuu fidde jaalalleellee siin jennagaa. Dhugaa rabbi kan waliin umurii dheeratan sinee hataatu siin jenneerra waliin umurii dheeradha zallaqaa siniin jennakaa yaa Fatsumee wallahi maa fuula oskite Fatsumee sumayyuu booda viidiyoo booda irratti ni ilaalla ammaa fuulli dhokataadha jechuudha. Gammannee jira baga as nuu fidde gaaffii bara dheeraati wanta ta'eef gaaffiin kun deebistee jirta natti fakkaata. Dhabeen mitii miidiyaatti as baasuun barbaanne malee jechuudha natti fakkaata wanti ittiin kun akkasii jajjabaadhu siin jenna bagatti mudditee itti kutiitti cabsi baga as baastee dhugaa rabbi maal jechuudha. Egaa dhokatee guyyaan tokko ol bahuun hin nafu ifaa yoo argitanii jiraattan kanaan dura laafii isaa oskaatiin tureeti goddanyaa tokko dingataa akka isheen as baatu godhee jechuudha. Ifaan gaafa isheen as baate akkamiin kaameraan jira koo akkamiin as baatee jedhee gaafate jechuudha. Ukattee turte booda dingatatti as baate mana namaa irratti jechuudha kaameraa irratti kan isheen baatennaan hin barame. Kanaafuu wanti tokko hin tura malee asin bahin hin nafu jechuudha. Fatsumeen har'a rikerdii cabse jiran natti fakkaata as baasee bakka jedhee yetaa abbaatu jedhee har'ammoo. Shirri gudee sirraayyuu bareedee jira malee Fatsumeen matittiin akkatti dhooteettuyyuu shirri akkasiin hinqinqeef godhee as baaseera jaalallee jechuudha. Muudii immoo akkatti nutti hin qabanne Fatsumeela. Muudii nutti qabatta boote ani hin beeku. Namoonni baay'een jaalallee isaa baase jedhee gammachuu lafa dhiitaa jira. Booda akka muudii nutti hin qabanne lafa Fatsume muudii nutti qabannaa yaa weelakki. Waan akkasiiti egaa akkuma argitanii. Ayyuun egaa aqee biiniin qasqasee as baaseera takka raftee turte. Biiniin immoo qosaqasee as baase ammoo eeggadda dhaqee barriitti qosaqosee as baatee baga baddee gammadneerraa jennaan dassiin jedhee jettee kunoo kaleessa lafa dhiitaa turtee jechuudha akkuma argitanii. Gamaa gamanatti utaalti
viidiyoo waraabduu keessatti yoo Haayimeen biraa haftee Burukeen abbaa immaatii jetteetiin isheen haa ta'u Haayimeen biraa hin haftu jechuudha yeroo hunda kana. Maaliif teessii amma hunduu gammachuutiin jiraata. Guyyaan ittiin hankoo ta'u tokko as iyyoodha wanta ta'eef guyyaa sana eeggataa jira. Gammachuu irra jira. Giddii nafaan irra taa'a kan isheen jechaa jirtu jechuudha. Egaa fokokkuriin ishee irra caalaan odeensi wajjiniidha. Odeensiin dhugaa rabbii odeensi wajjiniin otoo fokokkurii dhiiste bareeda ture yaayyuu. Garuu fokokkuriin kee Haayimee bichaaf Burukee bichaa otoo hin ta'in odeensi illee dabalataanii jechuudha. Odeensi yoo jedhee dhugaa rabbii yoo barbaade jaalalaas yoo dhufte jaalalaan si taqabbala. Yoo ati immoo diddee daangaa darbitee dhufte abama si gochuu danda'a odeensi dhugaa rabbii. Callisee si ilaala malee rooppoortii sirratti godhee akka tasin baane si gochuu danda'a. Odeensi wajjiniin fokkurrii too dhiiste bareedaa turte. Egaa warri hin sobdaa naan jettanii warri maali naan jettanii itti qaanfattu itti gadditu maaltu nama gaddisiise ati itti gaddi malee dhugaa rabbii ati itti gaddi samaaniyaa irraan qabdu abbaa manaa kee miti homan miti waa atullee yoonee gizee as baatee afaan bante kana akka waan seera tokkorraa qabdu tokko as baatee atu ufii kee ofillee yoonne nama maaltu leeyyesse atuu obbolaan keeyyuu hin loyyone namnuu maaltu takattaayii immoo maaltu leeyyesiise ati leeyya'i malee atuu leeyyone maal leeyya'anni kaan maaltu sagash situtti kenne maaltu nama gash ምን አገባ አንቺን ስትጣሹ ከፍተሽ ሰው ምን አገባ ስለዚህ ኦዲየንስ ጋር ፉክክርሽ ብትተው ይሻልሻል። እውነት ሪፖርት ያደርጉሽ አሁን አንቺ እንደዚህ የምትሆኒ አንድ ቀን ከምድር ላይ ያጠፉሻል። እውነቴ ነው የምልሽ። ተይ እነሱ ጋር አትፎካከሪ፣ ኦዲየንስ ጋር አትፎካከሪ። ሃይሜ ያለ ሃይሜ አይሆንም። ቪዲዮ አትሰራም አለ ብሩኬ ሃይሜ በቃ እነሱ እኮ ስማቸው ቪዲዮ ውስጥ የለም ከሆነ ብትሞት እውነቴ ነው የምላችሁ። ሃይሜ እሷ የምትፈልግ አሁን ምንድነው ምን መሰላችሁ? ሃይሜ እንደዚህ ስትናገር ሃይሜ ብሩኬን ትታት ልትሸሽ ነው። እሱ እንደዚህ ነው የምትፈልገው ሃዩ። አሁን ሃይሜ ደሁን እንደ በፊቱ አይደለችም። ሃይሜ እንደ በፊቱ አይደለችም። አታስብ። እውነቴ ነው የምልሽ ሃዩ። ሃይሜ ምንም በሆን ምንም ብሩኬን አትተው ነብደቲኒን ኢስቲየቴ ብሩኬቲ ማልስቴ ሴሪሞ ሙጫን ካንኬቲ እዴ ጀደሜ ሴሪዮ ሙርቴሴ ሙጫን ኡጋ ካንተዩ ግዲ ሃዩ ወጅኒን ነመን ጃለነ ወጅኒን ጅሬኛ ጅራዱ ካን ጀዱን ጅሩ ከሙጫፍ ተውን ከነማ ሃዩሞ ወንተ ተኮ ኢሼፍ ከነሙ ወንተ ተኮ ኢሼ ጦሩ ሂንቀቡ ሰማንራ ኢራንቀቡ ኒካ ኢራንቀቡ farramee harka isaa keessa abbaan manummaa haadhummaa manummaa walirraa hin qabanii akkasuma meedaan taatee fi waan mucaan jiru immoo gargaariin jedha seerradha. Seerrii jechuudha. Mucaan uguma kan Burukee taateeyyuu jechuudha. Kanaaf odeensi wajjiniin fokkokkurrii qabdee lafa dhiitaa jirti gaamma as baatetti takka torbee lama wayii aara galfannee turre amma as baate congaran waaduu jalqabdee dhugaa rabbeetuma fuula fiitii keenyan dhaabattu ta'e dhugaa rabbii. Namoonni gargariin immoo otuma ishee fiddanii utuubimmoo keessanitti hin feetan ta'e bareedaadha gizee tokko too nama jibban kana too dhiisu ta'e dhugaa rabbi nama jibbisiiste. Hanafaan ishee keessaa ba'u marzii tokko ufii ishee yoo ufii hasbaatee dubbattee kaatee odeessi yoo barreesse maaf akkasnaa jedhuu jetti. Fokkurrii ishee odeessi wajjiniinidha. Too dhiiste sii wayyaa iyyuu fokkurrii odeessi wajjiniini. Waan akkasiiti hundumaaf iyyuu mee guyyicha ati itti qabattee ittiin aadattu sana hunduma keenya yoo robbechiin nu ga'e nu agarsiisu. Asiyyoodha jettee jirta waa ajjeestee wayinimmoo akkuma jedhanii egaa Itoophiyaa keessa waan baay'eetu jira. Waa goosistee itti gootee hankee goota yoo ta'e hin beennu malee jiraatti Burukeen dhaabatee deemu hankee galgalee yookas qubaanus hin tuquu jechuudha. Akka kana adaba bitti siin jedhe kanaan dura tichi siin jedhe bare. Yoo sii galatee jechuudha. Kanaaf as baatee yeroo hunda nutti hin aadatiin waan barbaadde godhi hunduma keenya achiin ga'ee nu agarsiisu rabbiin.
Mee ilaalla gaa hundumaafuu akkasitti gaa aadachaa ooltetti kaleessammoo sinii jechuuf egaa sababa ishee Fatsumeetti dhufe immoo sababa isheetti achi deeme. Fatsumiyyee baga gammaddee gaa siin jenna. Egaa bultiin kee bultii barakaa siif haa taatu. Bultii keerii bultii gammachuu gammannee jirra. Waliin horaa zallaqaa siniin jenna kaa booda akka muudiitti. Moodii akka nuti yaasne egaa moodii akka nuti qabanne musumee bicha meen ilaalla gaa booda irratti wanti dhufu ammaaf akka kanaan gammachuu kanarraa qoddadhaa jedhee jira wanta ta'eef namoonni baay'een dhugaa dubbachuuf sheer gochaa jirtu. Itti fufaa viidiyoo kana fakkaatti galatooma wanta na dhaggeeffattaniif baay'ee.